الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Guyyaan har'aa guyyaa bareeda, teessumti daa'iyaa Islaamaa Abdusalaam Kadiir, رئيس دعاة أوروميا المتجول في المناطق والقرى لأداء رسالة رب السماوات والأرض، شيخ أمين إبرو waliin walitti nu qabe airportii Finfinnee keessatti. ومن فضل الله علينا سبحانه وتعالى، tola Rabbi nutti oolerraa, guyyaan har'aa guyyaa da'waadhaaf imalti teenna kallattii Kanaadaatitti fuula deebite. Torontoo fi Kaalgaar achirraan itti sochitti deemaa jirra. Du'aa'iin nu faana bu'uu isinirraa kajeella. Jarri teenna gaafa kuun imala deemee kuun da'otti hafe waan isin qaayite dhageettaniimi. Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam "إن بالمدينة لرجالا" jedha. "إن بالمدينة لرجالا ما سلكتم شعبا ولا واديا إلا كانوا معكم" akkay jedhe. Ijoolleen teenna yoona achii fi achi geette jedha, nullee nama ajrii argatu, isinillee nama ajrii nutti shaaraku Rabbi isin haa taasisu. Hafuura keessan Rabbi haa urgeessu. Bakkuma taataniif wama irratti taatanitti tiini Rabbi isin jalan deemu, isin jala haa deemu. Gufuu fi gufaatii baraara, ijaan gufachuu, gurraan gufachuu, harkaa miilaan gufachuu, arrabaan gufachuu, yaadaan gufachuu Rabbi isin haa baraaru. Ijoollee yoo dalagaan dadhabdellee yaadaan hamilee ambi dalagaan itti geettetti geettu Rabbi isin haa taasisu. اللهم صل على محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله yoo Rabbi fedhe gaa imalti gama Kanaadaati. Rabbi khayrii nu haa qunnamu walumaanu. Har'a gaa Rabbiin sheekha keenya Sheekh Abdusalaam waliin bakka takkatti gaa waliin nu fide. Gama Kalgaarii waltajjii konferensii guyyaa 21 fi 22 markaza Iqraa, fuulli keenya amma gamasi. Achirraa yoo bakka Rabbi nuu laaffise obboleeyyan Islaamaa wajji wal qunnamuun ni mala. Hanga gaa isin bira Rabbi nagaan akka nu fidu du'aayii godha. Insha Allah gaa akka guyyaa ja'amee fi iddoo ja'amee fi guyyaa qabamee fi iddoo qabamee irratti isinii wajji wal arguu barbaanna. Lafa dheeraa kana gaa hoggaa muranii deeman bilaashii miti, wayin nama oofa. Insha Allah waamicha markaza Iqraa guyyaa ja'amee fi iddoo ja'ame irratti akka walit dhufnuun dhaamsa keenya lamaanii. Rabbi gaa nagaan akka isin bira nu gahu du'aayii godhaadha. Nagaan nu jiraadhaa. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaasim Gakkute eenyu maqaan isaa? Yuusuf. Kootume Abiyyi. Waa dhaamaa jirra gaa'ee, atis waan jettu har'a garee teenya. Jila da'waa Lakke waliin jirta. As kottu ashee bar fixannee ture. Yeroo Yuusuf illee har'a gaa akka warri tabliigaa baanu daliila keenya. Rabbii waliin nu fide, alhamdulillah. Warra boordii markaza Iqraa, inshallah gaa mee maal jettaan ganda keessanii namni si ilaalaree amma? Hayyee, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhufaa jirra kaa, kunoo akka gaarii dhufaa jirra. Inshaallah Rabbi nagaan nu haa fidu, du'aayii nu godhaa. Sirriitti qophaa'aa nu eegaa, inshaallah akka gaarii dhufaa jirra. Salaamu alaikum warahmatullahi. Baarakallahu fiikum. Yaanni jiru gabaabsinee barri yoo haasayan namatti dhufti bada haasawa baratte wayi namaan jedha namni. Harakaataa fi sakanaata keenna kulli akka wajhi Rabbiitiif ta'u Rabbiin nuu kadha. Salphaa miti akka itti uffata mulqanneetti teennu laala. Imalti itti deemaa jirru imala dheeraa. Akki kun Rabbiif taanaan dalagaa gugurdaa. Yoo anaa fi Rabbi jedhu dalagaa gugurdaa. Faana keenna bu'aa Rabbiin nuu kadhachuudha. Rabbi isaan haa ajjaru jedha. Gurra keessan baannee deemaa jirra ummata islaamaa ka biyyanaatiif ka biyyasiillee. Maqaa keessan baannee deemaa jirra. Dhanquu waan ummanni isaa itti fannifate ba'aa dandahu akka Rabbi nu taasisu. Dhanquu waan ummanni isaa itti fannifate ba'aa dandahu akka Rabbi nu taasisu Rabbiin nuu kadha. Akkaaf riyaa'a fi sum'aa malee wanni nu qaaynu qalbii namaa keessa gadi seentee hidda godhattee daraaraan isii Rabbi biratti irraa ol galu Rabbi nuu godhu Rabbiin nuu kadha. ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. الآية. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. Jecha babbareeda fuulli Rabbii itti kajeelame muka bareedatti fakkeesse Rabbi, yookaan jecha laa ilaaha illallaahu jedhu kalimaa ikhlaasaa kana muka gaggaaritti Rabbi fakkeesse, ka hundeen isaa gadi fagaatee daraaraan gubbaa irraa galu. Hiddi laa ilaaha illallaahu qalbii warra amanee amala saaliha dalaguu keessatti gadi anjeffataa, onnee isaanii keessatti sa'a maraa daraaratu irraa gala. Da'waan teenna da'waa jara duraa irraa akkan gorre, faana salafaa irraa akkan buune Rabbi nuu kadhuun nu bira dhaabadhaa, fujaa nuu godhuun nu bira dhaabadhaa. Ana as hin laalinaa, gaafa an xaaliba tahee waa baru Shee Amiin Ibroo tokkochummaa Rabbiin lallaba. Kalee dheengaddaa miti, hujiin ar'a ittuma dabalameetu oluma deeme malee gadi hin deemne. Amaluma hujii warra Rabbiitu ol deemuu malee gadi hin deemu. Fujaa nuu godhaa, Rabbiin nuu kadhaa. Gurra nun godhinaa, ololuma baanaa nun godhinaa. Dhaamsi gara keessanii ammoo haga jirtan wal jabeessaa, kama du'e bichaan faarsinaa. Ikhwa, namuma du'e bichaan faarsinaa, ka jirtan kun wal jabeessaa, wal qabadhaa, manaa maanillee yoo dammayxanillee wal jaaladhaa, wal qabadhaa. Wal jaalattan malee islaaman taatanii. Kenna namni wanni nama du'e qaddasuuf akka inni hin galle beeka. Kama si wajji jiru kana jabeessi. Qabsaayota Oromiyaa taappeella irra fanniftanii leellisuu kana bakka sammee ka jiru kana leellisa. Osoo 15:22 har'aa hin gala ka jedhan taate jaalattu isa leelliftan san. Lafa nutti dhiphisa, aqliin nu caala jettanii isa leelliftan. Rabbii keenna haa sodaannu ikhwa. Nu jala deemaa. Maqaa gurra keessan baannee deemaa jirraa beeka. Isin bakka buunee deemaa jirraa beeka, ulamaadhi keenna isin bakka buune. Sochii keenna kanatu da'waa islaamaa fardu kifaayaa isinii godhe. Silaa fardu ayni adda addaan morma keessan qabata. Nurraa bakka buute jedha, akkasitti hubadhaa. Haganuman naa mul'ata, tika Rabbii keessa jiraadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yoo Rabbi fedhe wal argaan Kalgaarii markaza Iqra. Rabbi faarfamaa faaruun mi'aawu. Yaa mi'aawaa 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 akkam mi'aawu. Yaa kophaan san nu dhoorki humnaa'u. Yaa kophaan san nu dhoorki humnaa'u. Alhamdulillahi ya Allahu yaa kan faaruun mi'aawu. Ni'matee hundarrattu shukriin si haa ga'u. Sumarraa boruu sabtiin teenya silaahu. Nagayaan nu dabarsi keella hundaa'u. Jannata kee nu qubsiis yaa fattaahu. Hammanni ollaa habiibii nu kaayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Ya Allahu ya Allah ya Allahu. Ya Allahu ya Allah ya Allahu. إلهي يا إلهي يا الله. إلهي يا إلهي يا الله. يا ربي فارفع يا. San nu dhoorki humna.